Haaya silaatu ooluu qabda. Kiyyan qarumaa kan oola jettu. Haaya. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaariidha yaa. ولكنني Walaakinnanii jennaani ana ammoo kanaa jennu duuba yaa'i bira fi maa yutaamu subuutoo nabyuu ka jedhan sani ammoo kanaa jennu akka dubbiin dubbatamini gartaa mire silaan faxinumman kenne fasaa'umman kenname jee mire ammoo akkas haa ammoo akkana haa jennu wallaahi uqsimu billaahi an allaanin kakadha Hayyee dhugumattiin hin beeke duuba yaa'ee wallaahi laqad alimtu jeeyyaay laamattiin silaa muwaxxiyaa jennaa mire arra wanni muwaxxiyaa isiitiin jirtu kam wallaahin dura jira eh raabixuma yoo jechuu qasamaa sanfaa yoo taate malee arra wama keessa hin jirtu kam wallaahi allah kakadhe laqad alimtu an dhugumattiin hin beeke yaa'ee Wallaahi tun amma muwaxxi'a. Wallaahi yooni finan sitti odeesse duuba arraan tanaan keessatti yooni finan sitti odeesse yaayi haasawa kijibaa yooni fin sitti odeesse haasawa kijibaa yooni fin sitti odeesse haasawa kijibaa yooni fin sitti odeesse yaayi haasawni kijibaa kun kijibni maali jenna إخبار ما يخالف الواقع إخبار ما يخالف آية باطنة جنة تكاو أكا إذا جاءك منافقون قالوا نشهد إنك رسول الله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون أكا جوسا إخبار ما يخالف الواقع تكاو إخبار ما يخالف الباطل Akka zaahiraan jettu kana keessan hin yaaddu duuba. Yaa lamaan kana jenne kijibni. Har'a ikhbaaru maa yukhaaliful waaqi'aa dhaaree inni kuni. Haasawa kijibaa yoon ifin sitti odeesse duuba. Tardaa ati ka jaalattu yaa'ee. Haasawa sana ati ka jaalattu yaa'ee. Narraa kani ati jaalattu haasawa kijibaa sani duuba. Dhugaa seete dhugaa seete. Atis rabbii miti duuba keessan beeytu yaayi. Yoo duuba wayyin si hime malee yaayi. Layushikanna Allahu wallahi Allah ni dhiyaata wallahi Allah ni dhiyaata takka wallahi Allah ni daddafa yaayi lamaan kana. Si dallansiisutti ni dhiyaata takka si dallansiisutti ni daddafa yaayi. Alayya narratti duuba Ayyee akkanumatti natti si bobeessa duuba gosan. Haaya yoon ifin sitti odeesse haasawa dhugaa yoon ifin sitti odeesse duuba akeekkadhu dubbiin yaa'ii tajidu tajiduu jechuudha jeeyyaay ati kadallantu ati kadallantu tajiduu kanaatu ma'anaan isaa hedduudha maqaama wal dhaba bakka garitti arguudha ta'a mire bakka garitti hoo dallanuudha ta'a bakka garitti hoo yaadda'uudha ta'a bakka garitti hoo haaya gaariidha dallanuu jechuu kana ta'a jechuudha. Tajiduu alayya ati kanarratti dallantee duuba gaariidha ati kanarratti dallantu yaa'ee. Hayyee sababa haasawa saniitiin duuba inni ani duuba kaabiin kuni duuba aniin kuni nin kajeela duuba inni ani la arjuu ani nin kajeela jetta yaayi la arjuu keessa ka jiru anuma tuunis jechuudha damiira mutakallimi yaattiinis inni ani la arjuu ani nin kajeela duuba inni ani la arjuu ani nin kajeela Sababa sawa dhugaa saniitiin nin kajeela duuba booddee Allaatiin kajeela booddee Allaatiin kajeela booddee Allaatiin kajeela walaaqibatuu ka Rabbiin juusani booddee Allaatiin kajeela yaa'i aqibaa gaariidhaan kajeela yaa'i Rabbiin kiyya toobaa narratti deebu Rabbiin kiyya narraa jaalatu akkasin kajeela jennaani Waan dhugaa dubbadheef jecha duuba seetee tiyya kana Allaah naan hoongessuudhan kajeela duuba narratti toobaa deebi'ee duuba Rasuulilleen akka narraa jaalatu godhe. Allaan sun jabaataa haala ta'een duuba. Allaan sun guddataa haala ta'e yaa'ii. Dubbiin takkanaati duuba yaa'ii. Akkasani haya. Wallaahi Allah kakadhee duuba. Eeyyee tijjataa jira gaa. Wallaahi Allah kakadhee duuba. Waa naaf hin taane maan naaf himaa waa naaf hin taane yaa'ee. Uzriin takkallee waa naaf hin taane. Uzriin takkallee waa naaf hin taane. Wannin si sobu hin jiru. Uzriin takkallee waa naaf hin taane. Akkasiin na beeki duuba yaa'ee. Wallaahi uqsimu billaan Allahan hin kakadha. Ani waan taane duuba. Yeroo ammaan dura dabre cufa keessatti waan taane takkaa'uu yeroo ammaan dura dabre waan taane yaa'i. Irra jabaa waan taane duuba. Walaa eessara ammallee jechuu irra dureessallee waan taane. Jabeenya kiyyaa fi duruma kiyya duuba. Kan hogguu waan sirraa feesanirra yaa'i. Dib itti godhe ba. Kan hogguunan sirraa feesanirra yaa'i. Ajaa'iba rasuul aarellee barga. Aarullee rabbiin gaanuma fixaa yaada jedhamu lafa kaayee mire. Allahu inda zanni abdii bii mire. Gaariidha. Akkasani dubbiin kakkanaati yaa'ii qaala. Kaabiin ni jedhe duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kana dhiisii gaa odeeffannaa qabaatu. Wantoota eega isaan imalturraa imaltuu Madiinaa gad lakkisanii deeman hamma Tabuuk dhaqanitti wanta ka'e cufa odeeffannaadhaan kalee nu odeessee mire? Eega takka galee inuu hoo ifaa biratitti wal bira jiraniihu mire? Kasane. Qaala kaabni jedhe faqaala rasuulullah ergamaan Allah ni jedhe. Ammoo inni kuni ammoo inni kuni yaa'i kaabiin kun yaa'i. Dhugumatti dhugaa dubbate waan sobne duuba yaa'i. Amma duuba ajaje yaa'i. Faqum duuba jechuudha qum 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 qum. Amaranya leen akkana jedha. Haa qumaan ta'e gaariidha. Haa ta'e. Haaya. Antaadha amma inni kunis antees. Faqum duuba jechuudha. Ati lafaa ka'i ati lafaa ka'i fa'attiin fidira. Ati lafaa ka'i ati lafaa ka'i duuba. Na aarsitee jirta sitti dallaneetin jira. Rakkoon biraa akka sirratti hin argamne duuba. Kaatamuun kaatu jechuudha. Majlisaa kiyyaa kaatamuun kaatu yaa'i. Jala seera. Ka'i lafaati. Demesi. Bara guduraatu isin kootu jennaan fuuldura. Aboo deemi. Sanatti himaa isa duuba deebi'een akaafa. Demesi. Akka darasaa takka takka ta'e duuba deebi'ee akaafa. Hatta yaqdi Allahu. Hamma Allah firdii godhutti duuba. Si keessa hamma Allah si keessatti duuba jechuu firdii godhutti. Amma si keessatti Allah duuba firdii godhutti. Ati duuba lafa ka'ii duuba yaa inarraa deemi. Ari ifirra. Kara gandaa deemu jira. Wasaara rijaalun dhiirran duuba ni deeme dhiirran ni deeme yaayi dhiirran ni deeme dhiirran ni deeme yaayi dhiirran ni deeme dhiirran ni deeme yaayi ilmaan salimarraa kan ta'an duuba ilmaan salimarraa kan ta'an yaayi haaya duuba Haaya duuba min banii salimaa saniitu gaafa durallee waan akkanaatu isaan bisa jeesa ammallee maa jala yaa'an jarri kun haaya maa jala yaa'anii je haaya majlisni qaraatirra jira maa qaraatiin oofanne isa isa jala yaa'an isa akkam godhuuf deeman ammas wa itti himuu deemanii Wasaara rijaalun dhiirranni deeme duuba ni yaa'anii. Ilmaan salimarraa kan ta'an duuba. Kama gaafa duraa tamni gurbaan tokko irraa naamate Mu'aaz irra deebise sani. Saba sani jechuu kiyya gaayi kun kabiraati jarri. Fattabi'uunii fattabacuunii na jalani deeman duuba. Fattabacuunii na jalani deeman yaa'ii. Akkasani duuba faqaaluu lii naani jedhan yaa'ii. Hayyee nusimu billaa nuti Allah akka kannee duuba. Nuti waan sin nuti waa sin beeyne duuba. Aznabtani dalaydetti waa sin beeyne duuba. Diliidhaa dalaydetti duuba nuti waa sin beeyne yaa'ii. Kanaan duratti diliila dalaydetti nuti waa sin beeyne nuti waa sin beeyne yaa'ii. Zambii jechuun ismii jechuun ma'asiyaa jechuun takkuma jenne. Haaya maa yujibu iqaaba ala abdi izaa lam yatub jedhani. Yoo duubaan toobati waan namni ittiin qixaaxamu fuulduree kaaliqatti yaa'ii. Jarri sadii jechaan wal dhaba malee isaan tokko maanaan haa. Jedhan duuba yaa'i laqad ajasta jennaani wallahi dhugumatti ati ni dadhabde naan jedhanii. Fi allaa takuuna jennaani Ati duuba jechuudha sababaa ta'uu dhabuudhan dadhabde naan jedhani fa'attiin sababiyyuma duuba sababaa ta'uu dhabuudhan dadhabde naan jedhani yaa'ii kan uzrii himatte yaa'ii sababaa kan uzrii himatte ta'uu dhabu ni dhabee mi'isiisa haayee sababaa kan uzrii himatte ta'uu dhabuudhatiin dadhabde duuba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin gara ergamaa Allaatti qawzirii himatte sababaa ta'uu dhabuutiin dadhabde bimaa tazara bihi bimaa tazara waan uzrii himateen duuba bihi jedha akkas bimaa tazara waan uzrii himateen duuba bihi maa saniin kan himate yaa'ii Almukhallafuuna hambifamtoonni jechuudha waan uzrii gara isaa himate yaa'ii bima i'tazara bihi ilayhi almukhallafuuna fa'aa hojjenne ni dandeenya. Waan isaan uzrii himateen ilee gara ergamaa Allaatti almukhallafuuna hambifamtoonni lakkifamtoonni kan hambifamanii nafsiyyaan isaatiin isaaniitiif shanxiyyaa Haa sheyxaanni isaanii hambisee duula Tabuukirraa. Faqad kaana. Mukhallaftoonni kun Qur'aana keessatti kun warra sulhii Hudeybiyaa irraa hafee akkatti xiyyeeffatanii dubbatani. Haaya san ammoo munaafiqa malee tokkollee hin hafne duuba. Munaafiqa malee tokkollee hin hafne san duuba. As ammoo kan munaafiqan ta'e warreen gartanii a'azaaraa fi Haaya sun silaafuu gaa uzrii qabanii haaya san malee jara sadeen kana jenne akkasani duuba wanni san hin ta'in duuba munaafitootuma duuba akkasii sanumatu jechuudhaaf egaayi waan duuba hambifamtoonni sun isaan uzrii himateen gara ergama Allaha mislii sanii jechuudha bimisli ma'tazara bihi Fakkaataa waan isaan uzrii himateetiin jechuudha gara ergamaa Allaahatti hambifamtoonni himateen uzrii sababa himatuu dhabuutiin dadhabdee jirtaaya. Faqad kaana dhugumatti ni ta'e duuba siif gayaa dhugumatti ni ta'e yaa'ii dilii keetiif dhugumatti sii gaadha ta'e duuba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin araarama kadhatuun ergama Allah duuba lakasii kadhatu lakasii kadhatu yaa'i gayaadhaa ta'e duuba dilii keetiif yaa'i maal gayaa ta'e ni soba jennee haasofne reeffantaan wasafara lahum wasafara lahum ka jennu san irratti haasofne quraanatti fidneen haasofne Aaya jarri gubbaa tana beeka malee keessa way beeke. Aata buutee sinin dhagayinii kana jedhamu maaliif akkana jedhan. Aaya. Qaala. Qaala ni jedhe yaa'ii Ka'ab. Fawallaahi. Fawallaahi uqsimu billah an Allaahtiin kakadhaa duuba. Maa zaaluu. Jarattiin banii jechuudha jeeyyaa ilmaan salimaa tuni jarattiin waan deemne yaa'ii. Yu'annibuunanii. Nazigaalurraa waan deemne Nazigaalurraa waan deemne Naxiixurraa waan deemne Nazigaalurraa waan deemne Naxiixurraa waan deemne jechuudha zigaala jabaa ta'e yaa'ii. Hattaa aradtu. Inumaa na jala bu'anii bara. Maaluma taate mataan qabdu rabbi jaa. Dhuguma san wallaahi wallaahi maali kun? Araarama sii kadhadhaa dubbiin dubbii maali? Maa kana godhate? Rabbi qajeelche mul'isa. Baguma karaa san hin qabin silaan kasaarame. Hattaa arattu. Hattaa arattu jechuudha jee amma nani fedhutti duuba. An arji'a. Ani deebi'u amma nani fedhutti yaa'ii. Ilaa rasuulillaahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Gara ergamaa Allah deebi'u amma nani fedhutti. Nazi gaalurraa takka unati turraan deemne yaa'ii. Fa'ukaddiba nafsii. Fa'ukazziba deebi'ee kijibsiisu amma nani fedhutti duuba. Nafsii. Lubbuu koo kijibsiisu deebi'ee kijibsiisu amma nani fedhutti yaa'i. Dubbiin hogguu duraa siin jedhe suni duuba. Rasuula keenya dubbiin sun sirrii miti yaa'i. Jechuu hamma yaada kana keessatti uuman takka ta'e jirra kun. Summa qultu lahum. Haaya bakka tana baasila gaafii tana gaafii tana rabbi dhaqqabe. Summa qultu lahum eeganaan isaanin hin jedhe. Allaqiyaan. Sajaratti qunnamee duuba. Haadhaa. Isa kana dhugaa dubbatu kana qunnamee duuba. Ma'iya. Na wajjin qunnamee yaa'ii. Min ahadin. Zaa'idatun litawkil istighraaqi nafyi ka jennu isaanii. Min ahadiin tokkolleen qunnamee tokkolleen qunnamee tokkumalleen qunnamee yaa'ii. Namman tokkolleen qunnamee duuba akkana jira. Qaaluu. Qaaluu naani jedhan yaa'ii. Eeyyee qunnamee eeyyee qunnamee eeyyee qunname yaa'ii. Laqiyahu. Dhugaa dubbatuu kana ni qunname duuba. Ma'aka. Si wajjin haala ta'aniin haala ta'een duuba. Rajulaani. Nam lamaatu qunname nam lamaatu qunname nam lamaatu qunname nam lamaatu qunname yaa'ii. Qaalaa. Namni lamaan sun kan jedhan duuba. Misla maa qulta. Fakkaatuma waan ati jette kana kan jedhan yaa'i. Fakkaatuma waan ati jette kana kan jedhan yaa'i. Fakkaatuma waan ati jette kana kan jedhan yaa'i. Waqiila lahumaa. Jara lamaanin kan jedhame duuba. Mislu maa qiila laka. Fakkaatuma waan sin jedhame kun kan jedhame yaa'i. Fakkaatuma waan sin jedhame kuni kan jedhame yaa'i. Qaala. Akkasani duuba. Akkanumatti moo ee akkanuma itti ka'e ari akkanumatti itti ka'e ari. Si dhiiroo nama lamaan sayyoo naa himtanoo yoo munaafiqaa ta'e wanti wanti hin jiru hin jiru itti deebi'ellee akkana hin jedha. Yoo munaafiqa ta'uu baate jarma sanii wajjin akka taane taanare. Amma rabbi karaa baneef haa. Qaala. Qaala ni jedhe kaa biyyaayi. Qultu. Qultu duubaan hin jedhe duuba. Man humaa. Isaan lamaan sun eenyu fi eenyu yaayi. Qaaluu. Qaaluu naani jedha yaayi. Muraaratu bnu Rabiici al-Amriyyu. Muraaraa ilma Rabii'i duuba. Al-Amriyyu. Gara duuba Amri ibn Awfitti hirkifamaa kan ta'e yaayi gosaan. Wa Hilaalu bnu Umayyata. Ammallee Hilaal ilma Umayyaati duuba. Al-Waaqifiyyu. Akkasii khali'aana keessa jiru tokko. Alwaaqifiyyu gara Waaqifitti hirkifamaa kan ta'e gosti isaa yaayi. Lammiin isaa. Qaala ni jedhe yaayi. Fadhakaruu lii. Haayye ka'abni jee fadhakaruu lii naafi dubbatan duuba. Rajulayni. Nam lama naa dubbatan duuba. Saalihayni. Wal beeyna duuba gaayi. Namni lamaan sun gaggaarii kan ta'an duuba. Qad shahidaa badran. Jarri lamaan inni badrii hin dhaqnee mire. Warra badrii dhaqeetu nam lama argame fila. Qad shahidaa dhugumatti kan dhufan duuba. Badran. Lola badrii kan dhufan jarri sun yaayi. Fiihimaa uswatun. If'aluu maa shi'tum jechuu waqad ghafartu lakum jeeniin rabbiin. Akkas jedheeni gaafa sulhi waan sulhi orma sulhi Hudaybiya irra dhiyaate fi saniif jechuu sadarkaa olaanaa irratti jiran jechuudha. Maalitti maalitti lakkoofte warra lola badrii dhaqe jenna. Irra caala muslimtootatti takka mu'mintootatti jedhanii ni nutilleen akkasuma lakkoofnan jenneen Jibriinis maleekota achirratti dhiyaatee lole san. Haa ifa'lu maa shi'tum faqad ghafartu lakum illee jira. Haa har'a areera gate. Ashahida badran dhugumatti lola badrii kani dhaqan yaa'i. Aayyee kani dhufani fi faqultu jennaani. Faqultu duubaan hin jedhe duuba. Jara lamaan keessa faqultu tida. Faqultu ani hin jedhe duuba. Fiihimaa jara lamaan keessatti yaa'i. Hidhamuu gaariitu naa diina. Uswatun hasanaa ka jedhan kana. Hidhamuu gaariitu naa jira yaa'i. Hidhamiinsa gaariitu naa jira, hidhamuu gaarii taateeti isaanitti naa jira. Akkanan jedhe yaa'i. Qaala Kaaboonni jedhe duuba abbaan kiyya jee gurbaan akkatti irraa odeesse yaa'i. Famadaytu duubaan hin dabre zamana turaatti hadiisa kana odeessee barada. Walii qabatee walii qabatee hanga ture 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 hadiisa kana gad lakkise. Hayyee qaala ni jedhe famadaytu ani duuban hin dabre duuba hogguu jarattiin suni dubbatani humaa jara lamaan dubbatan duuba anaaf hogguu dubbataani nin dabree gara mana kiyyaatiin qajeele yaa'ii. Asitti hin argamin jee na jala bu'ee jira silaafuu yaa'ii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Haaya naannoo san deddeemaa osoo hin ta'in oduu rasuulli nu qolomata hin qabne waraanni rasuula asaabonni qolomata qabaaba. Akkasii adaba kiyyaan hin deeme yaa'ii. Haaya haaya. Maal jetta? Maal jetta? Hin dhayne warri jiru sun kijiba warra hadiisa kan kijibsiise jenne saniti. Sharoota irratti akkatti olola gad lakkiseettee akkatti dhoyte ijoolleen sun. Akka dhoyte. Ati amantuma seetetuma stee jala buute qissaa kijiba. Ha oduu jarri dhaqan jennee asirratti hadiisa seeya Bukhari Muslim hin haasoynu kan dhayne warri jiru sun akkasi jedhan. Muka ifkaa jedhan. Haaya kanarra gattaa jettaan haa. Akkasani dubbii bakka qabdu anuu wayin dhiisaa duuba ta bakka hin qabne wayin dhiyeessaa yaa'ee ittiin gaafatama gaa'e. Wanahaa rasuulullaahi. Ati eessa oduu kana qissaa kana guurte namni warra hadiraa kun dhabamillee amma. Wanahaa rasuulullaahi abaashi duraan guura waan akkanaa kana. Wanahaa rasuulullaahi ergamaan Allah ni dhoorge yaa'ii. An kalaaminaa jechuudha nu dubbisurraa dhoorge. Kalaam jechuun bimaanaa takliim goona gaayi. Haaya. Inna hadhihi salaatu al-asru fiihaa shay'un min kalaami naasi jee. Kalaam maanaa takliimii goone amir sanuu. An kalaaminaa jechuu dubbii keenyarraa jechuu odoo hin ta'in nu dubbisurraa. Nu dubbisurraa ergamaan Allah duuba ni dhoorge yaayi. Ayyuha thalathatu jettaan yaayi. Ni bannaa mee garta. Ayyuha thalathatu jetta. Ayyuha thalathatu jettu sanas gaa. Akka qissaa saniitti akka qissaa saniitti asitti isii tana kara biraa dhoofe. Akkanumatti haasiseenuu jaa jira. Akkatti ifna itti duuba isa kana. Qissaa ofirraa dhiifteetuma kanuma ifna itti afaan. Ayyuha thalathatu. Binaa'a gaa mahalli nasbitti jira yaayi. Ayyuha salaasatu jennaani ayyuhaan nakira maqsuudaadha. Haayya haan damiira damiira osoo hin ta'in haati tanbihiyyaadha. Assalaasatuuno haayya duuba sifataha haaya ayyuu saniifi haaya mahallii jala deemu osoo hin ta'in labzii jala deeme salaasatu jennu kan asalaasatu jechaan bar silaa mahallii jala oofani ayyuu kanaatu malee isaa nasbiidha akhusuu ayyuu asalaasatu yaayi jara sadeen kanan sii khassasaa yaayi jara sadeen kanan sii khassasaa yaayi jara sadeen kanan sii khassasee sii baanaa yaayi An kalaaminaa jiru kana agarte anaa fi jara lamaan kana wajjin nu sadeen baanaa damiira kanatti jechuudha jedha. Bilabsi nidaa'i naan jaa inni kun. Qusulaani akkana godha sirra goggoyti jiina. Hafirra goggossuu fuudhee isii tanas. Haa. Min beyni man takhallafa. Battaa gammoojjii bara. Min beyni man takhallafa anhu. Min beyni man takhallafa anhu. Walumatti hin deemtu bara waan kanaaf rabbi akka jallisee hin beekne. Gadi ilaalini dhiiroo. Min beyni man takhallafa anhu. Iddoo namaa isarraa haferra. Iddoo namaa isarraa haferra. Nu sadeenin sii khassasa duuba nu sadeenin baana duuba. Nu dubbisurraa ergamaan Allah ni dhoorge yaa'ii. Amma waan biraa itti gad lakkise. Haaya wahyiin itti godhamteeti. Aboo namayyuu dhuftani ee walgahii masjida keessa wali qabamtanii dhiiraa dhalaa fi xiqqaa guddaan jechuudha. Yaamina wanni isin yaamneef inna alhamdulillahi nahmadu wa nasta'iinu wa nastaghfiru wa na'uudhu billahi min shuruuri anfusina min sayyi'aati a'maalina man yahdihillahu. Amma ba'adu. Haaya faqad nahaytu haaya an kalaami haaya asalaasa min bayni man takhallafa anni namoota sadeen san ka silaan amanta qabanii nuti gaa jennu san jarri lama silaafuu kan badrii dhaqe jenne Kuunis badrillee dhaquu baattu badriin akkaataa inni itti argame gaa nama tokkolleen zigaalle sun rakkoo takkalleen finne aqabaa laman sadarkaa ol'aanatti tan jittu sanis ka'abis dhiyaatee jira haa ta'u immoo akkasumaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hamma nuti waan kana kaafnutti uggura gooneti jirra Iddirii muslimaa keessaa baafneti jirra. Namoota kanan dubbisinaadha. Salaamtaas hin ji'inaadha. Salaamtaa yoo isiniin jedhanillee salaamtaa deebisuun waajiba jettanii adillaa san qabattanii nahii kanan duran dursinaadha. Nahii kanaatu dura durfamaa. Bakka wanni kanaa walitti dhuftetti nahii durfamaa. Waan jiru garta rasuul. Akeekkadhu. Akeekkadhu guyyaa sabtii fi maariyyoo fe'ate. Oggurri dhufnaan warri dirqamni nuuni dhaabbate jaa jira sunnaa dhiisi. Sunnaa dhiisi dirqamummaa nuun jiru jaa jira dilee goote jechuudha nahiin kun. Qaala qaala ni jedhe yaayi. Ayyee ka'ab ni jedhe duuba faytana banannaasu faytanabanannaasu akkasani duuba namni duuba nurraa ni fagaate yaayi namni duuba nurraa ni fagaate yaayi namni duuba nurraa ni fagaate yaayi nahanu fi jaanib wahum fi jaanibin aakhar Namni nurraa ni fagaate jechuudha. Nuti moggaa takka jirra, ummanni muslimaa karaa tokko mataa walitti qabatee deemaa jira. Isa munaafiqaa munaafiqa jedhan. Isa uzrii qabu uzriidha qaba isaanii wajjin jira. Inni munaafiqaa intu inni qabiilaan akkanumatti haa deemtu jira. Qabiilaan tuqanii harka waan fitnaa biraa uumti. Jara ijoo dhawanii jiran duuba. Oqaala oqaala takka oni jedhe duuba nuti ni jijjiirama namni nuti ni jijjiirama yaa'ii namni nuti jijjiiraman duuba. Hatta tanakkarat haa yali'a. Hamma duuba natti wallaalamtutti duuba lubbuu koo keessatti hamma natti wallaalamtutti yaa'ii dachiin hamma natti wallaalamutti dachiin hamma natti wallaalamtutti lubbuu koo keessatti hamma dachiin irratti natti wallaalamtutti yaa'ii lii jechuun bii jechuun hamma dachiin natti wallaalamtutti lubbuu koo keessatti dachii tan ba'an Biyya Madiinaa kama keessatti duraanuu ansaarotaa jiraataa jiran kana hamma dachiin natti duuba wallaalamtutti lubbuu koo keessatti yaa'e hogguun gamanaa waa xiqqishoon gamana dhaqa jee achi kute duuba biyyumaa gaafa duraa itti dhaladhe yaa'e itti guddadhe deebi'uu dadhaba deebi'uu dadhaba yaa'e. Jarana manni ka'ab garami namni natti himulleen hin jiru jedha. He jeetu mukkatu boo isaasa. Manni garami siin jee. Salaamu alaikum. Aboo salaamtaa isaa iyyuutiin bitee jiin faayyuun jiru. Asirra teesse. Hin takka ajaa'ib garte amantaa. Amma maal nutti walitti dhufe? Waajiba gartee silaan salaamtaa deebisuutii fi haaya nahiitu walitti dhufe bar. Ati sunna dubbatta. Akkitti akkitti waxxaru garta. Famaa hiya famaa hiya isii waan taane duuba dachii waan taane yaayi allatii dachiin sunuu duuba kaneen ani beeku san waan taane yaayi jechuun akka waan hin ta'inii jechuudha kana jechuudha. Gaari wanti tuni amma sitti soba fakkaattiimi wanti tun namatti ni argamti takka dhageessee ati. Wanti tuni namatti ni argamti. Gaafa jiraan wal qabnee akkatti fitinaa walitti baafne takka dhageesseeti. Haayya waa dubbii laafuu mira. Saxiraa qabnee harka irra kaa'annee federaala cufarratti dhiyaane takka hin garreete. Kamallasiin moluun sunillee achii na dubbatu. Walgahii gudduu irratti. Maquma kiyyallee hin beeku bar. Sheekii. Muhammad Zabbuur maaluma dubbate maquma saba galee yoo wallaalee dhiisuu irra. Laali maaltu natti argame jee. Asiin wayillee silaan haalan yaa'ii godhamee yaa'iin kun bal'inaan Galamsoo irratti, Ciroo irratti ifaa bilisaan amantaan dura dhaabbanne itti fufne nutis waan ijaa'ibaati ba. Rabbi immoo nu gargaare nuuf tumsee boodarra tumsa bahee wal aqibatu lil muttaqiin al izzatu lillahi wal rasuuli dubbiin ijaa'iba dhufe boodarra. Saaniin haaya Ciroo tana Orma tokko ka wajjiin ol deemnu jira, orma sanii wajjiin wal arga je'ee ciroo tana gad bu'e. Namni jiru kun cufti toohida akka waan nama toohidaa hin ta'iniiti bar guutuun nama. Eh? Biyyattii keessatti jechuudha. Haaya duuba dhaqeetiin ciroo kanatti bu'e. Hogguun bu'u ciruma duraan beeku tan. Hogguun gad bu'u manna haaraa kana wallaale. Siidhi hogguu gubbaa baddeessaa horu sani ciro ciroodhuma ja'a sobanii as na fidanii magaalammaan tun tan. Gamanan hin naanna gamanan hin naanna makiinan tokko immoo baddeessaa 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 ja'a jira. Edaan baddeessumaan irraa dhufe sanitti ol deebi'uu deema. Kanatti fiigee kore. Ol deebi'eetuma ka ciroo san kora jee. Ittiin hafarte. Maallaqa illee hin kafale. Hogguun arbarakattee kanatti ol ba'uun karaa kana goru kanaa fi warra muuzaa kana qaxab jedhu. Aboo cirumaa gartee bakki sun. Waradaati. Maallaqa illee deebisuu baatte na buusa dubbiin dogoggora. Eessa kortan se sheekh? Ani baddeessa irraa ciroo dhufeetiin ciroo miti jee amma baddeessatti ol deemaa akkasi. Amma maallaqumaa deebisaa jee shufeertichi. Haaya irraa gadi bu'eeti yaabbadhee gadi bu'e duuba ajaa'iba rabbii. Mee laal amma inni dubbiin tuni jabduu itti taate itti ulfaateeti akka biyyuma wallaalee garta. Akkasani duuba yaa'e falabisnaa falabisnaa nuti ni teenye duuba sanirra ni teenye sanirra ni teenye yaa'e gama halkaniitii 50 teenye duuba. Gama halkaniitii 50 teenye jeeyyaay. Silaan sadii ol hijiraan hin jiru jaamii bakka biratti. Hin jiru. Haaya har'a immoo hoo as dhufanii gartee hunoo 50. 50 jechuun baatii takkaafi. Haaya guyyaa 20. Faammaa saahibaaya. Ammoo saahibni kiyya lamaan yaa'i. Haayya ammoo saahibni kiyya lamaani muraanaan ilma Rabiil Amriyyii sunii fi Hilaalin ilma Umayyaa suni ka gaafaa duraa badriyyoota jennu kuni yaa'i. Fastakaanaa jechuudha. Jarri lamaan jechuudha. If gadi qabanii if gadi qaban duuba. If gadi qabanii if gadi qabanii if gadi qaban yaa'i. Waqaadaani taattaa'an duuba. Manneen manneen isaan lamaani keessa tattaa'an yaa'i. Ka boo'an haala ta'aniin kan boo'an haala ta'aniin ka boo'an haala ta'aniin yaa. Jarri kun baatii takkaa fi bultii 20 bu'aa jira. Isa dura achirraa ba'anii gartee rasuula dura. Gaafa amma isaan dhufan kana gaafa inni dhufu kun jarri dura bahee garta. Jarri dhufee bara akkanuma isaaniin jedhamee kutanii jedhanii bara. Dila kana masiida rasuulattis hin deebine magaalaa keessattis gad hin baane aaya gaduma udaanuma godhanii fincaananiituma nyaataniituma usanii taa'aniituma boo'uma bicha. Mee gartaa dubbiin tarkaanfiidhaaf waan dubbiin haaliqni mee lolumarraa hafan malee wanni biraan jirti bara. Ajaa'iba rabbiitu waa tarkaanfiidhaaf hin fudhan. Baay'ee tun dakaruu tan addunyaati homaan ta'u irraa kaasuuf deema yaa'i. Waamma ana ammoo ani duuba aniin kun hin ta'e duuba. Waamma ana ammoo ani yaa'i. Fakuntu aniin hin ta'e duuba ashabbal qawmii أشب القوم. Irra dardara ormaatiin ta'e duuba, irra dardara ormaatiin ta'e duuba, irra dardara ormaatiin ta'e, umrillee nanaatu irra xiqqaadha duuba. وأجلدهم. Orma kan baana haaya muraaraa kanaa fi hilaalumaa fi isa baana sadiinuma kana guute malee kara biraan deeme. Waajladahum. وأجلدهم. Irra jabaa isaanitiin ta'e duuba aniin kun jechuu nama jalaa nama jabaadha waa tar jedhan kana. فكنت Haaya warra qabaa ilmaan qabaa beekiga haaya. فكنت Fakuntu aniin hin ta'e duuba أخرج akhruju kan hin ba'un ta'e, akhruju kan hin ba'un ta'e ayi. فأشهد الصلاة. Hayyee ani duuba kan hin ba'un ta'e ayi, fa'ashadu salaata, salaata aljamaallee kan hin dhufun ta'e duuba. مع المسلمين. Qaamni kun muslima jechuu si mataraa meeqaatamirra deddeebi'e maqaan isaanii kana. Ma'al muslimiina, muslimtoota wajjin duuba salaata jammaa kan hin dhufun ta'e yaayi. وأطوف Waaxuufu ani kan hin naanna'un ta'e duuba في الأسواق. Magaalawwan keessatti kan hin naanna'un ta'e, akka saree maraattetti magaalaa keessa olii gad deema yaayi. Maaliif deema gaa bar inni salaata sogguu dhufee gaa salaamu alaikum simnamu yaa rasuulallah salaamu alaikum salaamu alaikum. Ati rahii sun sunnaa nahii dura dura yaa warra amma warra bisuma jallise gaariidha dubbiin jabduun amma isa qabatteen. ولا يكلم Ammas magaalaa keessa wanni deemu waa bitatuuf hin deemu bar, waa bitatuuf hin deemu bar, deema bayyumaa dhagaa ni biraa kaan irra salaamu alaikum salaamu alaikum tan qabaa kana haya. ولا يكلمني Waanan dubbisu yaayi أحد. Tokkollee waanan dubbisu duuba. وآتي رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ani ergama Allaatti duuba kan hin dhufun ta'e duuba. فأسلم Ani kan hin salaammadhun ta'e yaayi. عليه. Ergama Allah irratti kan hin salaammadhun ta'e yaayi. وهو Wahuwa haala ergamaan Allah duuba في مجلسه bakka teessuma isaa keessatti jiru yaayi. بعد الصلاة. Bakki teessuma isaa suni eega salaata tiitanii taate, eega salaatati, eega salaammatee yaa xiqqoo gaayii bakka san. فأقول Haaya bargaa bakka biratti dadhabee mire bakka sanitti dhaqee salaamtaa jeen. Yaa Rasuulallah salaamu alaikum. Yaa wallahi cinqabee amma gaa jalaa haa jedhaniin hin taatu yaa wallahi garaa nama nyaata. Ah gaari fa'aqooloo فأقول ani nin jedha في نفسي lubbuu kiyyaan keessatti duuba هل حرك sa sossoosee duuba شفتيه hidhuma isaa lamaanuu sossoosee yaayi. برد السلام Salaamtaa deebisuudhaan sossoose moo hin sossoofne yaayi? أم لا؟ Ay salaamtaa deebisisu sossoose moo amla? أم لا؟ Ay am lam yuharrik duuba hin sossoofne moo kame? Bar hin sossoosan hin deebisuuf yaa. Nahii ifiifis waan irraa dhoorge kana itti bulaa mire? Eh? Itti hin bulu inni. Haa nama jeesuun haraam yoo taate inni nama jeesa. Hanni yoo haraam taate inni nyaata. Ayya itti bule duuba Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Haaya duuba summa usalli. ثم أصلي. Ani duuba eeganaanin salaata duuba. قريبا منه. Makaanan qariiban minuu yaayi. Bakka duuba isatti dhiyaataa ta'ettiin salaata. Bakka duuba isatti dhiyaataa ta'ettiin salaata yaayi. Bakka duuba isatti dhiyaataa ta'ettiin salaata jechuudha. Makaanan qariiban minuu. Qariibanidhe. Bakka gara ergama Allaatti dhiyaataa ta'e achittiin sunnaa salaataa bar ni barbaada bare. Haa salaamu alaikum. Salaamtaa diddaniimi. Haa asumatti salaata sunnaa. Bara salaataa keessaa hogguu inni nu kiristaayitu balaa rasuula hogguu inni akkatti ilaale. Rasuulli ni ilaala. Akkatti deebi'e. Hogguu inni akkatti deebi'e kana rasuulli amma laalu jira. Hogguu inni akkana jee rasuulli kana bira akkatti lafa laala. Dubbiin takkanaa ta'a. Wa'usaariqu an isaaniin hata duuba laalchaniin isa hata laalchaniin isa hata laalchaniin isa hata laalchaniin isa hata yaayi hattuu laalchati jechuudha. Ay dhukannootatti isa laala jechuudha. Duuba hoo an hogguun as garagale duuba salaata kiyya irratti akka ta'u wallaalee hogguun as garagale duuba nazara ilayya gara kiyya laala gara kiyya laala hogguu sayyaayii laala akkatti laala. Laala duuba. Haya duuba hoo. Hogguun ani mil'adhe duuba. Jihaa isaa nahwiin garte jihaa isaa jechuu gaayi. Nahwiin ma'anaa 12 qaba 14 qaba jedhani. San keessaa nahwiin kun egaa kalaqoo arabiyyaa keessaa 12n keessaa tokkoo san osoo hin ta'een Hayyee hogguun ani mil'adhe ji'aasaa hogguun ani mil'adhe duuba narraa garagala narraa garagala narraa garagala narraa garagala yaa'ee hamma hogguu dheerate ayya maanufaattiitiin godha tidaa'iyyumaa tafaani wanni tun sadii isiisaniin godha faaya hattaa izaa xaala fa'izaa xaalan godha hogguu dheerate sun hogguun ifi dheerate duuba narratti sun hogguu dheerate hoonoo sun hogguu narratti dheerate kammeen muslimtoonni narraa garagalurraa kan itee zaalikaan suni duuba nin deeme nin deeme nin deeme nin deeme Nin deeme, nin deeme, nin deeme, nin deeme. Guyyaan isa maree gara shantamaatti jennee jirraa miree fantana. Nin deeme, nin deeme, nin deeme, nin deeme yaa'ee. Hattaa tasawwartu jennaanin hamman ol korutti duuba. Jidaara haayiti abii qataadata yaa'i. Duuba ijaara Iddoo abbaa Qataadaa hamman ol ol kurutti jechuudha. Ijaara dallawaa bara. Dallawa iddoo abbaa Qataadaadhaa hamman ol ol korutti jechuudha. Iddoo saniitu iddoon timiraa sun dallawa qabdi gaa. Dallawa itti ijaarame. Haaya akkasitti hulaa qabdi. Huluma mukaa kana bar kan timiraa kana walitti wanni godhani. Haayee hamman duuba jechuudha. Ijaaraa dallawa jennaani. Haaya iddoo abbaa qataadaa asaakiltii abbaa qataadaa. Ani ol koruftin deeme duuba. Wahuwa inni suni duuba yaa'ii. Ilma adeera kiyyaati. Ilma adeera kiyyaati ilma adeera kiyyaati yaa'ii. وأحب الناس الرجالة ما نمات دوبا أحبي غنا في أبغضي غنا تجدا هقو فسرمو اسم تبديل كوني هاي اسم مفعول فسر مجاني نقرتامي أكجن هاي يحب رسول الله وجاني في أحب وجان أحب الناس وأحب الناس الرجالة ما نمات ياي غرقية الرجالة ما نمات دوبا فسلمت دوبا إن سلام مد دوبا إسرت إن سلام مد إسرت إن سلام مد ياي إسرت إن سلام مد مالif gaa ilma wasiila kiyyaatiimi eh eegaa rakkate haaya haaya mukarratti fannifamee jechuu argee jiraa mire silaan naa laafuun dhabuu dhabii barir wani namaa laafinsaani jira rasuulatu muzagurii wanni godhe irra kaate rimoota rasuulaa malee hin sossoosu haaya ijaa'ibi rabbiiti cufi rasuul haaya fasallamtu alee sarratin hin salaammadhe mee fichuu fasallamtu alee sarratin hin salaammadhe duuba isarratin hin salaammadhe assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh yaa ilmaa wasiilaa kiyyaa yaa'ii. Akkanuma laala haala akkana ija budaa ino. Fawallaahi. Allahatti kakadhee duuba yaayi. Salaamtaa waan irratti hin deebifne yaayi. Salaamtaa waan irratti hin deebifne yaayi. Salaamtaa waan irratti hin deebifne. Salaamtaa waan irratti hin deebifne. Salaamtaa waan irratti hin deebifne yaayi. Salaamtaa waan irratti hin deebifne. Salaamtaan duraa waajibaa duuba. Nahiidhaan walitti dhufte duuba. Wanti saniin dalaydu dubbiin yaayi. Waajibina isii dhabamte dilee taatee jirti. فقلت له Faqultu lahu an isaan nin jedhe. يا أبا قتادة Yaa abbaa Qataadaa duuba Alaaris ibni Ribiyyiin ka jennu isaanii asaabicha guddaa sani duuba yaa abbaa Qataadaa yaa abbaa Qataadaa yaa ilma wasiilaa kiyyaa yaa'ee أنشدك بالله ana laanin jechuun sagalee kiyya ol fuudhee si kadhadha yaa'i ana laanin nashiidaa tiyya sagalee tiyya ol fuudhee si kadhadha ana laanin si adara ana laanin sirratti kakadha akkam jetta duuba yaa'ii. هل تعلمني Hay, nama dubbata naan hin jiru jedhu. Nama dubbatutti jira naan hin jiru jedhu. Hal ta'lamuni هل تعلمني sa'ati nan beeytu أحب الله namni biraa yoo na wallaalellee ati nan beeytu أحب الله an Allahan jaaladhatti nan beeytu ورسوله an ergama Allahan jaaladhatti nan beeytu yaa duuba. فسكت Gaariidha duuba jennaan yaa'i. Ni usee ni usee ni usee ni usee nin beeka fin beekun jedhuun dubbisinaa jedhani kalaamni tokkolleen akka salaatatii ba'uun qabu duuba ni usee ni usee ni usee ni usee ni usee ni usee yaa'i. فعدت Mee afichi faqaalaa kanaan geenye waay. Fa'oottu duubaan ittiin deebi'e duuba. فناشدته Fanaashattuu duuba jeeyyaay nashiidaa tiyya ol fuudhetin duuba isa kadhadhe sagalee tiyya ol fuudhetin isa kadhadhe ammarri ijoolleen shi'irii jettu tanaani nashiidaa jaasa warri wanni dhaahu nashiidaa mi godhisin nashiidan tanaaba sagalee tiyya nashiidaa tiyya ol fuudhetin duuba jaa isa kadhadhe takka isa irratti nin nin kakadhe takka isa nin hadare. فسكت برقا ننهدري هاي هل تعلموني أحب الله ورسوله هاي ناشدتك بالله ناشدتك بالله مناشدي مناشدتي بالله هاي جئ ولين جاء انسان جئ ندو فسكت فسكت نما أوسي نما أوسي نما أوسي نما أوسي هاي هاي وانت كدي بسم قف فعدت فعدت نما سلامتان دي بسين تنا ما دي بس فعدت فعدت gara isaa ammas nin deebi'e duuba فناشدته sagalee tiyya ol fuudhetin kadhadhe na dubbiftu maleen jedhe duuba duran dhaabbadhe duuba yaa'i faqaala قال laal akka ta'e garde faqaala ni jedhe الله ورسوله أعلم akkana naan jedhe waan baase afaanii abo danqarama allah wa rasuulu aalam maal godha tasa'uun allah wa rasuuluhu allah wa rasuuluhu kanumaa hoji'uun qabu jeeti asii booja rabbaa qataataaf eessaan afaanii baasee danqaramaan jechuudhaaf dubbisuudhaafi allah wa rasuuluhu allah wa rasuuluhu kana malee homaa jiru yoo tan maanuu bahe jedhe maalumaaf akkana jette jee rabbummaan yoo qabuu baate Allah fi ergamaa isaatu si beekaa ani maalittin si beekare fafaadat eynaa abu ati qofa ففاضت عيناي fafaadat duuba ni dhangalaate duuba عيناي maal jenne allah wa rasuulu aalamu kanattu dubbisuutti hin hamille jenna hin hamille ifirraa dhaabuu ifti hamile takkittiin tun afaanii baasee danqara afaan kaaye fafaadat eynaaya ففاضت عيناي ijji tiyya lamaan ni dhangalaate ijji tiyya lamaan ni dhangalaate jechuun ni dhangalaafte ijji tiyya lamaani imimmaan ni dhangalaafte imimmaan ni dhangalaafte ijji tiyya lamaan imimmaan ni dhangalaafte bar akka waan ijji tun bushuuxee ibiddi na yaateetu bar imimmaan gurguddaa kana ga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  haya tafiidu ayunuhum min addami jedhame khaalina guduba bar gagagagagagagaga qulta laa ajidu ma ajidu ma ahmilukum alayhi sanirratti san jaame Bar imimmaan kun gurguddaan kun laa dhaa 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 dhaa. Nutti dhiisii dhiisii deemillee hin taatu. Fitinaan rabbi qabate ismaa'u. Abbaan qadaadaa darsa isee fudhatee ganda karaa kana taa'e. Iddollee haa taa'u jechuun hin taatu. Abadan darsa isaa fudhatee karaa mana isaa yoo qajeele bicha ba'a. Haaya mimmilchee waan Allah wa rasuulu alamuu afaanii baase. Watawallaytu angarangale duuba angarangale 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 yoo jiruu tiyyatti ooruu sitti dhufe gurbaa wasiilaa kiyya duuba ati na beeyta munaafiqaa miti duuba aniin kuni tana duuba numan dogoggore yaayi duuba ammaan tana yoon garaa sitti deebi'e yaayi. Watawallaytuun garangale jechuun amma bahuuf deemaa ba'a. Dallawa duraan horee as seeneeme dallawa sanitti achi deebi'uu deema. Watawallaytu garan gale hatta tasawwartul jidaar hamman haaya dallawa san garte ijaara garte iddoodhaa san hamman ol korutti duuba. Ol koreetiin karaa gudura ol koree asin seene sani bayee kara gandaa kute duuba. Haa if duuba ogguun laalu maal gurbaan kun du'ellee naan hin jiru akkatti if duuba nallee laalu jira. Maaluma rabbiin itti qaddare gurbaan eessaa asii nama taasisa. Allah wa rasuulu alamu afaanii na baase kun. Oqee kenni irraa fagaate. Inni hin dhaga'u. Allah wa rasuulu alamu afaanii na baase kun danqaramaa. Na naannesse. Haa aatummaan natti buutee ibiddatti nan kochiisin. Si Allah wa rasuulu alamu afaanii na baase kun. Samaa danqaramaan gurbaa akkana eessuma rabbi walitti rahima nun godhe. Hin beekte. Haya. Na isaa beeka yoo Allah fi ergama Allah jaalate maaliif hin deemin? Hogguu sana haasa'uun ni dhibdee amma gurbaan bira jiru. Maaliif hin deemin mee? Maa fare? Namni jaalatu kana. Akkatti iddoo kana keessa deemee akkatti lola shaa. Hatifaa kun fitinaa na naqe. Rasuulli faan shimbirroo utaaltu cufa rasuula natti erga jee eega jaa. Hee? Rasuula kottaa jee. Shimbirroo saba. Waatti namni. Simaa qoraa qoree kan afaanii baasa jaa.